Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu wa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu wa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu wa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu wa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Bismillah nan jalqaba maqaa rabbii olaanaa, maqaan isaanii beekama qalbii namaa walaanaa. Khalqii khayrii nutti tole rabbiin keenya mawlaanaa, isa tokkichoomsuudhaan shirkiirraa na jabaana. Yoonni na jaanu baase duniyaa akhiraa maal taana? Yaa ilaahi amaana har'aa bona na jaabahu wa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Yaa mootii duraa booda si haa ga'u galanni, rasuula kee addunyaaf ergite rahmataani. Thumma alhamdulillahi taane ummata isaanii. Isaan irraa jiraatu nagayaa fi rahmanni wa ahli wa sahbihi taabiyoota hundaanii. Hordoftoota isaanii kan hundumaa wal ga'u wa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Eegala dubbii kiyyaa salaamtaarraan jalqabaa. Assalaamu alaykum wa rahmata rabbii jabaa. Wa barakaatuhu yoo dhageessan naa jawwaba. Akka rabbiin simbiraan naa ga'u abdiin qaba. Ammas waan inni naa laaffiseera waa lallaba. Anuufi maalan qaba kenna isaa siniin gahu wa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Obbolaaf obboleettii dhiyoo fagoo teessanii, risaalaa koo gabaabduu kana yoo dhageessanii. Ani ofirraan dubbanne kenna rabbii keessanii, gariin nama faayidaa qabu faana seetanii, an miskiina wallaalaa obboleessi keessanii. Kan akkanaa beeytanii yakkamaa namaa ta'uu huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Rabbiin harkatti tiisuu waanan dubbachuu ka'u, nasihaa koo gabaabduu uummataan naaf ga'u. Obbolaa fagoo dhiyoo sagalee na dhaga'u, umree keenya dheeresse ammas waliin nu ga'u, ummata amrii isaa guute bora addunyaarraa ka'u. Khayrii kadhanne hundaa'u rabbiin nuuf dhaga'u wa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu wa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu wa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Wa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Faarfame rabbalaalaan ol taadha gararraa, tokkicha isaatti isa nu kenne jarraa. Utuunni nu dhorkate akki eessatti agarraa, akkuma uummata kaani silaa bannee karaarraa. Makhluuqa isaatti amannee khaaligatti kafarraa, osoo katrii isaa beeyne yoomu rabbiin shaakkarraa. Nu kaa'ee karaa isaarraa galanni isaa ga'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. ثم الحمد لله galata rabbii keenya umrii keenya dheeresse addunyaarra nu keenyaan. Haqqi irratti tiifamuu kadhana Rabbii keenya rahmatummaa isaa keessa ammas waliin nu geenyaan fidee nu biraan gahee baatii wal argaa keenya. Alhamdulillah jennee galata galchaa teenya dheeressee umrii keenya khayriirraa nu haa kaa'u. ومولاه ربي شريكا كم نسلو فارفمي رب العالم كان أفاني سفارسي إسا توكيشم سودان صدرقات اللباسي Kenna ni'amaa isaa keessaa waan gaarii nu badhaase, diinii kanaan nu faaye, kufrii najaa nu baase, ammas waggaan nu ga'e walitti nu naannesse, umrii keenya dheeresse, galanni isaa ga'u huwa mawlaahu Rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Yeroo kana wal arguu kan duraan barsiifanne, utuu baateewwan hundaa keessa saadaa godhanne. Nasiyaa walii dhaamuuf Ramadaan eeguu baanne, akka waan yoona malee wal dhaga'uun hin taane. Haalli kun sirreeffamuu qaba yoo qalbeeffanne, yeroo Ramadaanatu Qur'aana fardeeffanne. Insha Allah qajeelfanne fuulduratti qophaa'u wa mawlaahu Rabbii shariikaa hin qabne silaa'u. Yeroon kun kan waa wal yaadachiifannu duraani, garuu barana haalli na mirgaa'uu dhabnaani. Hojjechuu miti raabsuu fakkaataan na dhibnaani, yeroof callisuu yaadeetan ture yaa ikhwaani, garuu gaafiin ummataa baay'atee dhiyaannaani natti jajjabaannaani jalqabeetti qophaa'u wa mawlaahu Rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa boodaa لا إله إلا هو هو مولاه ربي شريكا قمني سلاه. موتمان درا بودا لا إله إلا هو هو مولاه ربي شريكا قمني سلاه هو مولاه ربي شريكا قمني سلاه هو مولاه Rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Naaf hin mirgaa'in malee waadaa seene duraani. Alhamdulillah dhufee Rabbi naa gargaaraani. Hin dhiisu insha Allah jiraachuun jiraannaani. Silas dandeettii kiyyaa miti kenna Rahmaani. Namuu as dhaggeeffata. Ramadaan keenyaani haala kana jijjiiruun dirqama yaa ikhwaanii. Baatii kamuu taanaani khayrii hordofaa taa'uun huwa mawlaahu Rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Baatiin hundi kan Rabbiin keessatti gabbaramu, Rabbiif gabricha ta'uuf Ramadaan hin eegamu. Ajrii isaatu dachaadhaan kan keessa galmeeffamu malee Rabbi abbitamuun yeroon hin daangeffamu. Garuu baateewwan kaaniin walitti hin fakkeeffamu. Khayriin isaa tokkichi dachaadhaan barreeffamu. Kanaaf jajjabeeffamuun hojiin khayrii maraa'u huwa mawlaahu Rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Rabbiin ji'a barakaa nutti naannessinaane, waggaa keessatti al tokko Ramadaan ni dhufnaani. Ji'a moominni keessatti jaddadatu imaani. Ummata sattamane qofaaf kenne Rahmaani. Hireen argamne ta'uu beeyne fayyadamnaani. Si kadhanna Rahmaani khayrinni qabu hundaa'u huwa mawlaahu Rabbii shariikaa hin qabne silahu. Mee waa'ee Ramadaanaa waa wal yaadachiifanne, carraa keenya taasisee qadrii isaatu hubanne. Baatii baatiiwwan caalu kenna Rabbiin nuuf kenne, ji'a arfaasaa khayrii yoo keessa facaafanne. Hadiyyaa muumintootaa kan namni biraan qabne jabaannee jajjabeessuudha. Hiree gaarii kennamne jizaa warra soomanee kan irra gamuu hin qabne. Rabbiin malee hin argamne namni beekuu hin danda'u. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Dhufe baatiin barakaa yaa ji'a Ramadaanaa gammachuudhaan simanne gaddumaan adda baana. Baatii Rabbiin ergamaa isaatti buuse Qur'aana amalummaa isaa wallaalle numti dagamuu baannaan ji'a rahmanni rahmaan keessa baay'atu kana du'aa jabeeffanne warra milkaa'u taana. Aalama Islaamaa hundaaf nasrii diinii kadhannaa. Rabbiin keenya olaanaan kadhaanuu badhagahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. حكمة رب العالمين يا باتي أجائبا يو قلبي دانقلالي قدسنا مدبا باتي نما مانا درف كاسو الربا خيري قدا في تكون دجاتا ودربا جيا جبا قدانسي محبافنا مديبا معجزا ساجبا إلهي سبحانه وهو مولاه ربي شريكا قبل له نخلق كيديني نبكني رب العالمين يا جر ملك له وانا خيرا دلدلا utuun fayyadamin umriin numti nu jalaa waan borii irraa hanfanne waan har'aa qofa laalla. Osoma nu amri isaa daganne adeemnu baalla fursaa araaramaatiif nuuf kenne baatii jaala. Gooftaa arjaa kennisaa humaan hirribne jalaa. Kadhannaan nuuf dabalaa qabaataadha silaahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Nama kee guutee soomee araarama haajumu. Nu haa taasisu yoomuu warra waliif gaaromu. Waan nu yakkine bara rabbiin nuuf araaramu. Hireen kun nun dabrimmi akka deemsaan beekamu. Gaaddisa duniyaa yeroo dheeraarran jiraatamu. Ajri isaa baay'ifachuudha wanni nurraa eegamu. Bu'aan isaan herregamu waan rabbiin kennuuf taa'u. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Namni rabbi tuuf kenne abadin khasaaramu ji'a rabbiin ummataa toobatee faraaramu. Baatiin kun yeroo masaakinni ittiin gargaaramu. Yeroo qalbiin zambiirraa dhiqatee baraaramu. Ramadaanni garaa jiru hin namaatti haromu. Ji'a doyinummaan badee namuu waliif gaaromu. قدري سابقنمو عبادات قباه هو مولاه ربي شريكا كم نسله باتي رحمن ربي جالات بربادمو جيه لان جنتا سدتنو بنمو تربن العذاب ذات جبمو يا الله نتاسس نمراك بلمو باتي كبجاساتي شيطان الليل دمو أكوجي خير نمو باي فجودا دو هو مولاه ربي شريكا كم ليس له mootummaan duraa booda laa ilaaha illaa huwa huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaa huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Yoo fuulaas deeffatee seenu baateen rahmataa namni qadri isaa beeku khayriidhaaf tattaafata. Yakka xiqqoo fi guddoo araarama gaafata. Arfaasaa galaa borii waan khayrii facaafata. Baatiiwwan 11f chaarjii baataa guuttata. Ikhlaasaan kunuunfata hojii khayrii maraahu huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Qilleensi Ramadaanaa addaan bahee mul'ata. Gumiinsa lisaan alhaal afaan baasee dubbata. Warri dur wal dagatee yawas wal yaafata. Kan duraan wal mufates dhiifama wal gaafata. Qalbiidha waliif laafa kennee waliif rahmata. Yaa namni malli galeef yawas khayrii saammata. Rabbi isaa tollaammata haajaa qabu hundaa'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Warri qadrii isaa beeku qaama qalbiidhaan sooma. Masaajinni madrasaa yeroo kana misooma. Kan durdoyna jedhamus baatii kana harjooma. Namu hamma humna isaa waa kennachuu taajoma. Hundan nashaataa qabaa yoo salaatu gamtoomaan kan duraan ibaadaa laaffisu martuu collooma. Silaa baatii hunda kasakki rabbiif gabrooman Ramadaanni khayrii hojjechiisuu barsiise deema. Yeroon kamuu ni ajumaa ibaadaan akkas ta'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Jabaanne wal jabeessu waliif dhaamna hundarra khayriin baatiin kun qabu caalaan isaa xumurarra. Warra rabbiin milkeesse kurnan gara dhumaarra kan halkan isaa tokkittiin caalu baatii kumarra. Khayrun min alfi shahr kan jedhu qur'aanarra rabbiin nuuf isaa kennu hiree guyyaa sanaarra. Yaa Ilaahii gararraa qoonni sun nu haa ga'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Ahkaama isaa ulamoota keenya haa gaafannu fadaa'ila isaa waliin jararraa dhageeffannu maalummaa ji'a kanaa beeknee haa jabeeffannu. Ramadaanni leenjisaadha kan ittiin qajeelfamnu akka baatiiwwan hundaa ibaadaa bareeffannu. Akkuma qalbeeffannuuf wal yaadachiisaa taa'uun huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaa huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaa huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Ergaa kana xumuree bira dabruun duratti ofiifis isiniifis dhaamsan qabaasitti. Yaa obboleewwan akhiraa yaa dhiiraa yaa dubartii naafa dhagahu namni dubbiin kun laalu marti yoo Ramadaanni bahu khayrii maaliif dhumatti? Meelaalaa dhugumatti sababni maala ta'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Masaajinni guutamuun Ramadaanni yoo ga'e xiqqaa guddaan ummataa dhufe achitti wal ga'e guyyaa 30 waliin yoo salaatamaa ba'e achiin booda gaafuma ibliisi dhaarraa ba'e irra caalaan ummataa isumaa waliin ba'e hangi masjiidatti hafee keessaa nama murtaa'e. Hanga waggaan naanna'utti gariin lamuun deebi'u. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Caalimni wayii gaaf tokko waan kanarraa dubbate, ergaa gaarii dabarse yoo namni irraa hubate. Nafsiyyaan addunyaan ummata qalbii fuute, yoo ramadaanni seenu masaajin hundi guute, guyyaa 30 booda dhabame achi buute. Duraanuu baatii kana wanni yaa'ee as guute, ibliis maaliif hidhamaa fakkaata waan mufate. Hidhamnaan dhufee guute baanaaf wajjiniin bahuuf, huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Itti fufe dubbii isaa keessaa waan hin haasa'e, fakkeenya dhiheeffate akkas jedhaan dhagahee: baatii kana ummanni masjiidatti wal gahe, yoo ramadaana booda kan ajjeen hafu ta'e, ibliis hidhaarraa banaa warri masjiida yaa'e akka waan hidhamuusaa mormii firiira bahee fakkaata, inni baanaan eegaa wajjiniin bahee. Annis wannan haasa'eef barnoota nuufa ta'u, wa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Haala kana ofirraa jijjiirru nu marti yaada kaafne dhaammanne goolamna asumatti. Ramadaana haa ta'u ramadaana alatti, ibaada jabeeffachuun akkaan nu barbaachifte, keessumattuu haala amma argaa jirru keessatti. Biyyoota islaamaa irratti balaa argamaa taa'u, huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu, huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu, huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu, huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu, huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Waan miidiyaan dabarsuu argaa jirraanu marte, roorroo akkaan ulfaatu mataa islaamaa irratti, ummata sunnaa nabii hordofee jiru irratti raawwatamu yoo agarru garaan nu maraafamti. Kanaafuu du'aayiidhaan haa gargaarru nu marti. Yaa dhiiraa yaa dubarti, ergaan kun sinaa ga'u, wa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Waa'ee kana yoo kaafne dubbiin achi fagaata, ummanni roorrifamee adlii dhabee waywaata. Biyyoota islaamaa keessa garii irratti nammaata, amma laallee agarru nurkaa badee akkaatan. Inni nama akka ofii irratti akkas garaa jabaata. Yaa Allah, muumintoota keetiif kenni thabaata. Gidiraan itti hammaate nasaramuuf fakkaata. Ba'da usrin yusraadha, tarii bari'uuf laata. Karaa keetiin dhihaata. Yaa Allah subhaanahu huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Adliin biyya duniyaarraa waan godaane fakkaata. Mirga uumamaa dhabuun akka malee ulfaata. Kanaaf dulmiin bal'atee bal'ifatee jiraata. Yaa Ilaahee, furmaanni karaa keetiin dhihaata. Akka keenya laalinee nu dhiyeessi furmaata. Sitti maaltu jabaata? Rabbanaa subhaanahu huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Yaa Rabbi, nasrii keetiin dhaqqabadhu dhiyooti. Araara kee nu buusee gamaa fi gamanatti. Nu qajeelfadhu karaa ofiif jaallattu irratti. Nu milkeessi ya Allah addunyaa fi akhiraatti. Haqqiitti jijjiiramnan amri ni jijjiiramti. Isa beeka dubbitti hin gahee nuuf dhaga'u. Huwa mawlaahu, Rabbi shariika hin qabne silaahu. Yaa Allah, daciifummaan hunda keenyarra jirti. Thabbitna haala lakkisi tokkichoomsuu irratti. Du'aayi ergamaan kee kadhatan hadiisatti. Yaa muqallibal quluub, qalbiin harka kee jirti. Bakka tokkoon dhaabbattu kunoo gara gaggalti. Yaa Allah, thabbit quluubanaa diinii kee irratti. Galgala keenya tolchi, nu jabeessa irratti. Ergaan dhaammataa dhufee gabaabsuu fanasitti. Gara yaada biraatiin dabra kun asataa'u. ومولاه ربي شريكا hin silaahu. Mootummaan duraa booda لا إله إلا هو، هو مولاه ربي شريكا hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda لا إله إلا هو، هو مولاه ربي شريكا hin qabne silaahu. هو مولاه ربي شريكا hin qabne silaahu. هو مولاه ربي شريكا hin qabne silaahu. لا إله إلا الله jennee jalqabuuf kaana. محمد رسول الله itti dhannee bobbana. Jecha ummata manee adeemsisu wal faana. Waan arrabni dhugoomse hojiidhaan raga banaan. Ergamaa isaatti dhannaan karaa isaanii qabannaan. Amaanaa dhaamannaan nama tiisee milkaa'u, مولاه ربي shariika hin qabne silaahu. لا إله إلا الله ساكا كفري في قول وعمل يورث فتن عمري. Duniyaa irratti hin jiraannaan kanaan taanaan xumurree riqicha siraati irraan tarkaanfatanuun kubriin. Qalbiin hubatee ijji sargee haadha ga'u gorree. Akhiraan jirtu uzriin namu har'a haadha ga'u, مولاه ربي shariika hin qabne silaahu. لا شريك له الملك, rabbiin keenya tokkicha, tokkichummaa isaa beekun har'aa boriif qoricha. Duniyaa irratti makluuqaaf gabroomu nama of olcha. Ibsaan keenya qur'aanaaf hadiisa nabiyyicha. Rabbiin makluuqa jidduu beekumsa riqicha. Ilmiitu addaan baasee bayaansee namaaf galcha. Ulamaa gingilchaan kan addaan baasee kaa'u, هو مولاه ربي shariika hin qabne silaahu. Shahadatayni dhalabsiin goofticha biraa bahee, tokkicha rabbalaalaan arshii sarratti ol ta'e. Dhugaadhaan gabbaramaan Allah qofa akka ta'e, kan mormee khasaarame, kan amanee milkaa'e. هنيئا لكم yaa kan kufriirraa najaa bahee. Namni rabbii wal ta'e makluuqaaf gabran ta'u, هو مولاه ربي shariika hin qabne silaahu. Toohinnu tubaa diiniin islaamaa irra dhaabbatu, gaafii boro fuula rabbiitti jalqabanuuf dhiyaatu. Isaan malee ibaadaanumaa bu'aan qabaatu. Bakka kanatti kufnaan hin argattu waan kaatun. Kanarraa najaabanaa wanni biraan jabaatu. Azabamtullee naftu qabda waan keessaa baatun. Bakki koo na jabaatu of dagachuun hin ta'u, هو مولاه ربي shariika hin qabne silaahu. Mootummaan duraa boodaa لا إله إلا هو، هو مولاه ربي shariika hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda. Laa ilaaha illaahu huwa mawlaahu, rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu, rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu, rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Ergamaa gaarii qabna, rabbitu nu badhaase, risaalaa isaanitti ergee qawli isaan nu baase. Sababa nu khalqateef isaantu addaan nu baase, gooftaa isatti waa qindeessurraa najaa nu baase, garii biraa hungisee meeqa meeqa dhamaase. Daandii shayxaanni baase kan argaarra bobbahu, mawlaahu, rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Nabiyya akhiru zamaan nu badhaase mawlaana, mucjizaa zabana hundaa nu fidanii qur'aana. Dhibdee duniyaa akhiraa qawlii rabbiit wallaana, rabbiitu nu filate nurka kaa'e amaana. Irratti nu haa teessu akka deemnu isaan faana. Ikhlaasaa fi imaana anuu kenni yaa Allah, huwa mawlaahu, rabbi shariikaa hin qabne silaahu. Rasuularraa nu gaheetu inni nu harkaa qabnu, karaa isaanii gadhiifne daandii biraan baafannu. Akkan saalfannee gaafa fuula rabbii dhaabbannu, tokkichummaa rabbii irratti waan fedhallee mudannu. Inni nurraa qeeballaan maaluu sarraan qusannu, ilaahiin keenya gaariin taphaata nuufa kennu. Toohidaa jabeeffannu gaafii borna jaaba'uuf, huwa mawlaahu, rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Kanani diinii duniyaa kenna rabbi olaanaa, toohidaan nu bareechee rabbiin keenya mawlaana. Qawli isaatiin jabeesse nuuf dubbate qur'aanaan, karaan ni jedhe deemnaan akka inni fedhu taanaan. Fi duniyaa wal aakhiraati keenya najaa baana, amri rabbiif rasuulaa hordofachuudha maanaan, namni amri isaatiin bule bakka iyyuutti irra aanaa. Ergamaa isaatti dhannaan laa shakka najaa ba'u, huwa mawlaahu, rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Ergaan rabbii guutuudha, waa tokkorraan irratu, daandiin nabi Muhammad qajeelaadhaan jallatu. Hin dabalu nanqatu, dheerateen gabaabbatu, mootummaan rabbiif dhuunfaadha, shariikan barbaaddatu. Kun akka rabbiin makluuqa isaarratti saabbatu, kana kan qalbeeffatu nama borra najaa bahu, huwa mawlaahu, rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda, laa ilaaha illaa huwa, huwa mawlaahu, rabbii shariikaa.